ibsiif kun mallattoo gaddaa uummata wallaggaa kuni uffata wallaggaati kun immoo gurraacha kun gaddaa geema tabadhullee isiniif gadduu kiyya isiniif bu'uu kiyya hin dhaabu jechuudha akkatti hojjisiifadhe jechuudha galatooma ulfadha kabajama horaa bula galatooma hundi keessan thank you so much galatooma addaan fageenya jibbuu qaba galatooma osoo taphni jalqabin namoonni wallaahi galatooma thank you so much oromoo koo jiraadha horaa bunaa deebanaa meeraa dagaagaa sa'a meeqa ta'e sa'aati daayikaa meeqa ta'a beektaa daayikaa kudha shan akkuma ibsan godhu nin bilbilaa fi jabaadha taaftaa godha jabaadha taaftaabitti muddaa sheer godhaa ammani seenti taphni ni eegalama jabaadha hundi keessan hin deemna thank you giiftiin amma hin barbaachisu amma taaftaabuma godhaa usaati namni taaftaab gisee gootanii dhufa waan ta'eef galatooma hundi keessan thank you so much dhagaa maami sagaleen kiyya giiftiin amman barbaadu please laali as biratti sirkii dhaggan bahinaa neetworkii sirriinan hin jiru galatooma hundi keessan annee kankaf galatoomi I don't know ani har galatooma hundi keessan thank you so much ulfaadha oromoko thank you ni sodaatte hin sodaanne never giifti hin kanina please giifti hin kanina aftosimo rakonti ok thank you so much please giifti hin kanina mammi namittiin namoota hedduu waan qabduuf dhumarratti achumarratti gisee taphadhunaaf kan itan please hin barbaachisu
Miso dahti mo mali siya nung titikaliti. Warri gasti manun si isneetan. Oh my goodness, hachalu. Thank you galatu maundi kisanu. Gasti asli reifun tana mana baneture achirati kansenam asirati. Tabuma tabachuf alatu tufe ifa manaf kud awke. Umaratiyo muni insha Allah ni mona je abdin ka umarati taba isin seisa oh galatu hadiya kongo toyo insha Allah ankanau parasha oyo lifeline ni jati kono suku tak Galatuma. Thank you so much. De. Oh, sa gize game ne galamu gift in account please. Furtie jeramiti yo so data malif so danne jenne koy senutin jirama jana gudi badak boy chugrelo yo afanis mo en jirama mo tinu buseta tinu Mitchell, you need seen an opsy money seen an opsit. Hi. Thank you, got it all on the kitchen. Ara Bali family hai amram wore itnachu Thank you galatuma